Inna fi khalqi samaawaati wal ardi wa ikhtilaafi al-layli wan nahaari la aayaatin li ulil albaab. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota Zeenuu Tube, waan ajaa'ibatu na mudatee umraa dhaqee jechuudha. Obboleeyyantii asitti liiftii wayiitti irra gabba'aa jirra. Mee ilaalaa kalqii waan inni fakkaatu. Laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Mee isin hin gammachiisu. Addunyaan tun hundi isii yoo nama tokkoon hoogganamtu das nama hin jedhu, nama hin gammachiisu. Namni tokkoon sunis ergamaa aalamaa nabiyyanaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagaaf rahmanni rabbii isaan irraa jiraatu. Waan fakkaatu laalaamee obboleeyyan tiyyaa, rabbiin bakka kana isin haa dhaabu. Warra hin dhaabatin, warri dhaabbattan rabbi isin irraa haa qeebalu. Rabbi hajjii illee rabbiin isin haa dhaabu, umra illee rabbi isin haa dhaabu. Bakka tanarraa rabbiin bakka tana isinitti hin jabeessinni, isiniif haa laaffisu isiniin jedhu obboleeyyan tiyya. Bakka tana dhaabbachuu rabbi isinii haa laaffisu. Nama hajjii godhu rabbi isin haa laaffisu. Wallaahi nama hajjii godhu rabbiin isinii haa taasisu inshaallah. Hunda keessanuyyuu nama hajjii godhu rabbi isin haa taasisu. Yaa rabbii kiyya, wallaahi asirraa dhaabbaa keenya yaa rabbi nagahan nuu fidi. Yaa rabbii kiyya, yaa rabbi karaallee nuu laafisi, waan karaan deemanillee nuu laafisiif. Yaa rabbi duniyaallee itti nuu kenni. Bakka kana akka dhaabatan yaa rabbi nuu taasisi, hin dandeetta. Khaaliqa samaawaati wal ardi. Yaa rabbi yaa Allah, yaa rabbi yaa Allah, yaa rabbi yaa Allah. Kana fakkaata obboleeyyan tiyyaa. Bakki kuni Safaa fi Marwaa. Asitti fuularraa ni qaban qaba fi wanni kanaan of dhoyse. Kanaaf inshaallah kuni Safaa fi Marwaa jechuudha. Bakka waan buleessa yoo gahan hin fiigan. Bakka waan buleessa yoo gahan namni dhiiraa kuskus jedha jechuudha, hin fiiga. Warri mootu dubartiidha suutuma deeman malee isaan hin fiiganii. Fiiguun isaan fiiguun hin ta'u jechuudha. Warroonni dubartoota, warri dhiiraa mootu xiqqoo isii hin fiffiigan jechuudha. Baay'ee fiiguu osoo hin ta'in, didididid jedhanii namarra ejjechuu osoo hin ta'in, xiqqooma isii asii achi bakka fiffiigan jechuudha. Bakka waan bulee kanaa haga waan bulee gara siititti jechuudha. Bootaa itti dhaabbatu qaba. Kanaaf inshaallah Safaa fi Marwa jechuudha. Marwa irraa eegalaniituma Marwa irratti fixanii. Hedduu kuni kaabadha, bakka kaabatii. Obboleeyyan tiyya, mana kana nama dhaqu rabbi isin haa taasisu. Nama harkaan qabatu, nama dhungatu rabbi isin haa taasisu inshaallah. Izni rabbiitiin wallaahi rabbi isinii haa laafisu. Iddoo tokko mana kana dhaqanii hin quufan. Ammallee wallaahi amma dhayitee, amma yoo deebite, ammallee achitti deebisi godha. Bakka hin quufamu jechuudha. Ilaa yawmal qiyaama hin quufamu, hin quufamu, abadan abadan hin quufamu. Osoo marraa 30 40 achitti deebite. Amma nu rabbiin nu laafise harama kana yoo gad xiqqaate marraa 10 wayii ol nama godhe jechuudha umraa inshaallah. Rabbi nurraa haa jaallatu. Garuu odoo marraa dhibballee gootee, wallaahi bakka tana rabbiin maal beeka. Bakka wallaahi ila ammuma tana yoo deebite, ammuma tana achitti deebisi godha bakka. Subhaanallah. Inshaallah nama dhufee hajjis godhee umras godhu rabbi isin haa taasisu isiniin jedha. Du'aa walii kadhannan buleeyyanti yaa Rabbi isinii haa laaffisu inshaallah. Warri dhayxan Rabbi isinirraa haa qeebalu, warri hawwii qabdan Rabbi isin haa fidu. Hunda keessanuu Rabbi isin haa fidu, wallaahi laazim Rabbi isin haa fidu inshaallah. Hin dandahaa kaaliqo samaawaatti, Rabbiin isin haa fidu inshaallah. Abdiin kutatinaa isiniin jedhan, dhuftanii bi'iznillaahi ilkariim.